Hawwii hawwiitoo jettee qalbiin koo sirraa fagaadhus simaa abdiin koo. Hawwii hawwiitoo jettee qalbiin koo sirraa fagaadhus. Dalawa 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 koreedhaan ijaaranii karaa irratti tuulanii dalawa koreedhaan ijaaranii karaa irratti tuulanii sassi harka. Anoo humnaan qabu waa tokko siin godhu. Du'ee baaduusillee aansinii hirraanfadhu. Anoo humnaan qabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Daawwattootaa fi kabajamtoota Roozaa Tuub hundi keessanuu nagaan kiyya qilleensarraan kan dhunirraa maddee isin haa ga'u jecha ani deemuuf hin deemaa warri Roozaa eessa deemta jettan bakka gahee isiniif hima waan ta'eef bakka gahee walumaaf hin laallaa deemuuf hin jira deemuuf hin deema. Akkasii daawwattoota kiyyaa Roozaan eessa geetti warri naa jettan na hubachuu koomentii jalatti waan isin jettan ilaala. Bakka gahee hundattuu isitu viidiyoo isiniif gadhiisa waan ta'eef inshaallah rabbiin nagaa waliin nu haa deebisuu rabbiin anallee bakka deemuuf deemu kana jechuudha. Rabbiin nagaa hannaan haa na haa gahu jechuudha isiniin jira. Inshaallah du'aa naa godhaa isiniin jedha daawwattoota kiyyaa. Amma deebi'eetiin hin jira akka duraanillee hin bannee warri duraan Roozaa baddinaan jettanillee hin bannee sabskraalis sabskraalis la sabskraalis jechuun kennaadha. Sabskraalis sabskraalis naa godhaa jettaa ooltaa warri naan jettan dhiifama kun ammarraa yoo barbaaddan kan warri gootan irraa fudhachuu dandeettanii isiniin hin jiru. Akkasii deemuuf hin deema daawwattoota kiyyaa bakka gahee walumaan daawwannaa kunuu ammarraa gabbootti hin jira deemu jira nagaatti isiniin jedha. Inshaallah Roozaan eessa geetti warri jettan viidiyoo waraabee bakka gaheef akka gahe isin himaa viidiyoo kana warra qaxxalee isiniif dhufa. Isiniin jedha assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu amma deebi'ee jira hin badu waan ta'eef naaf jiraadhaa baay'ee isin jaaladha ilmaan oromoo baay'ee isin kabajaa isiniin jedha. Ayyee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Siif jiraadhee du'u. Hayyee daawwattoota kiyyaa deemuutti hin jira karaa jira gabbaa'eetiin hin jira jechuudha qilleensi baay'ee tokko jira. Bas baay'ee qilleensa jira. Xiqqolleen qorraallee daawwattoota kiyyaa kunuu deemuutti hin jira. Karaan deemaa jiru kana fakkaata inshaallah kalaasii. Bakka gahee hundaa walumaan daawwannaa hanga xumuraatti na faana turaa isiniin jaa daawwattoota kiyyaa baay'ee isin jaaladha baay'ee isin kabajaa naaf jiradha. Lokoyee miidhagdoo magaalee siifan jira oolee. Arii bunaan. Naanna'ee karaa shaanakka kuuleetiyya naanna'ee karaa shaanakka kophaa tafe keessattan kalloo koo argaa kuuleetiyya keessattan kalloo koo argaa suuraa kan kee daawwata kophaa taa'eeti kuuleetiyya daawwata kophaa taa'eeti dhibee jawaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu daawwattootaaf kabajamtoota Roozaa hundi keessanuu bakka deemee gaheetiin jira. Haga haara fudhadhuuf xiqqoo ture waan ta'eef malee bakka deemee gaheetiin jira alhamdulillah. Hayyee viidiyoo waraabee babbareedduu waa'ee namatti tolu waan hedduu nama gammachiisu wariifaa aananfaa akka fedhistan waan feetan dhuguu barbaaddan wanni feetan ilaaluu barbaaddan narraa xalabattanii akkasiin biraan ga'u abdiin qaba. Bakka deeme alhamdulillah gaheen jira nagaan gaheetiin hin jira daawwattoota kiyya. Akkasii isin jira aanan dhugu jira. Allah viidiyoo waraabu jira dhiifamaa. Wanni an tureef hin turu isin jedhe hin badu isin jedhe turee jira waan ta'eef kanaafuu daawwattoota kiyya inshaallah hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti ammallee piraanki bakka deeme kana piraankii abbaa kiyya irra dalaguu deemaa osoo viidiyoo gadi hin dhiisin dura piraankii yeroo abbaa kiyya irratti dalagu inshaallah hin argitanii bakka isin hin geenye maal maal jedhe hedduu piraankii hedduu nama rifachiisu hiriyoota xiyyaa fi abbaa kiyya irratti illee dalaguu deema. Inshaallah piraankiin kunis akkamii jettanii akka abdiidhaan inshaallah na eeggattan piraankii inshaallah boroo fiftaan keessaa hin waraabee isinii gadi dhiisa boroo sun ta'in guyyaa 2-3 booda isinii gadi dhiisa piraankii garuu ganaa waraabaa. Amma gadi ba'uuf hin deema daawwattoota kiyyaa hanga xumuraatti na daawwadhaa isiniin jedha. Magabbeetiniin maal maal jedhee deebi'uu deema bakka deemee fi bakka hin jiraa mire. Bakka adda addaa dhaqeetiin karaa fa'aa gabbabbahee maal jedhee qilleensa fudhadhee ol deebi'aa hanga saniin afaan turaa isiniin jedha. Mare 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 ubake shaman mare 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 ubake waisi birana fuya dambe nandu baburage karanu sinta huyam taba nanku tayalike shaman mare Nimbe siftida imanani guutate Maaliyo keessa madda walaabuu gubbaa Ate si deette shakkii bareedduu durbaa'ee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi kabajamtoota Roozaa hundi keessanuu nagaan Qoraan guuruu deemaa amma qoraan guuree bobeessuu deemaa jira miti nagatanii qaxeetti jedhan isa qoraanuu qoraan qabaa qoraan biyyaa kiyya aha akkasii miti bishaanuu bishaan qaba yaa bishaan distii yaa bishaan distii yaa bishaan distii yaa bishaan distii abbeellee galee ergee haatuma sideetti akkam jirti abbeellee galee ergee haatuma sideetti akkam jirti haatuma sideetti akkam jirti. Narraa hituudha jirta waamee sin dhageessisu mudhii sabbataan idduus garaan naman teessisu ciniinsu jaalala kee miixuun naman deessisu saawwee na buute jedhu dalloo bunaa yoom dhufta. Sin barbaada